Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Daawwattoota keenyaaf kabajamtoota keenya, akkam nagaa fayyaadha? Har'aan tana piraankii ajaa'ibaatiin isinii dhufee dhiyaadhee jira. Piraankiin kun maali yoo kan jettan taate, abbaa faraanirraayin kafalatuu deema ta'e. Inni dheengadda na godhe san ni beeytaniimi, akkasin na aarsisan sanirraa kafalatu deema. Inni ammaan tana mana hin jiru. Kaameeraa dhoyfadheetiniin uffatas jijjiirradhee qophaa'ee isa eegaa. Yoo inni katuruus taate darajaan hin dhagaa. Gizee inni dhagayeetti gadiin taa'a. Waa hunda dhodhoyfadhee sirreeffadhee akka inni quba hin qabnettin akkasi jaayiza ta'ee isa eegaa. Hanga dhumatti nu faana tura. Hanga inni gartee dheengadda na godhe saniin irraa kafalatuu deema. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kaameraallee hulaa duuba dhoofannee jirra. Hanga inni dhufuu eeggatu jirra. Gizee inni dhufe darajaan ni dhageenya. Dhoofannee jirra. Hanga dhumatti nu faana tura. Maal? Qaqqabneeroo waraanni sammuu ol seenu. Salaamu alaikum. Maal jirtu? Nagaami. Maal huccuu madarraa ofirraa baatu? Amma ol seeneera. Shaanxaa kan jiru irraa geeffadhu. Maal shaanxaa biraddii kan jiru. Haya, geessa. Gabbirraa yoo? Hin dhufne inni. Saajoo. Taphatu jira. Maal yoo ganama irra ganama maal? Ijoolleen nun galle. Madrasaa irraa akkamitti ganamaan galte? Faraan hin baane. Sa'aan hin geenye, amma sa'a 5 miti. Naganatti akkamitti galte? Akkuma oftee bar. Maal baale? Homaa waatee gizeen galee sa'a tana tura wayii galee beeku. Naa maali rakkoon jira? Rakkoo xiqqoo tokko jira. Sitti illee himu dhibde. Maali rakkoon jirtu? Faraan torra qaraatii gisee dhabu. Telefoona achi keessa. Mana madrasaa moo? Haya. Telefoona geessee telefoona ijoolleen harkatti agarte. Ijoolleen Arabaa. Telefoonumaa moo madrasaa geessan? Hin beeku. Telefoona moo madrasaa geessan? Kunoo telefoona madrasaa geessuu. Maal? Dhala Arabaa sawwaruunis qadiyaa birooti. Maal? Dhimma dhalaa waraabaa sawwaree. Qadiyaa irratti. Qalaxni duraa telefoona madrasaa geessu. Qalaxni lammataa ilmaan namaa sawwaru. Ati nama guddaadha, amma telefoona madrasaa homaa geessitaa, telefoona manaan baasanii siin jenne. Deebitee dhalaa arabaa sawwarree dhuguma moosaa akkam yaada fara. Wallaahi sun isin dhugaadha. Telefoonichi geessee sawwaree telefoona harkatti agaran ijoolleen akkasi dhaqanii mudiiratti itti himuu danda'an. Mudiirtittiin amanuu dadhabdee gabbuutee shaanxaa isaa keessa laalte. Akkasi telefoona agartee telefoona of bira qabdee mala kana kennite. Kanaa sitti hin baratuu naan jaanii. Ati nama guddaadha miti gurba, maaf waan akkanaa dalagde mee? Ati ijoolleedha. Dhalaa arabaa yoo maal godhuuf sawwatte mee naa himi. Amma isaan maal sa'an? Uummanummaan sunuu maal sa'a? Akka namni gurguddaan ergee sawwaraa je'ee akkas sahan. Dhalaa arabaatii miti, dhiiroo ta karaa deemtu yoo telefoona sawwarte si dhiisani? Biyya namaatiin beektu, biyyi kun arabni nama dhiisa. Namni. Adaduma deemuun if baraa, adaduma guddatuun if baraa deema isaan ammoo gaditti. Yaanni isaanii rabbi haa qajeelchu. Telefoonni amma telefoonni eessa jira? Telefoonni namtittii bira jira. Itti afanii hin caccabsaa. Ajaa'iba. Akkasittiin uummanni gamu mudiiraanis hedduu jiraa mire itti eeyyaamee gayaabuu ilmoon tun daa'ima waan kana qassaddeetii miti yookiin tabumatti fakkaateetiin jeen namaa isa ergee nama isa dura guddaatu ergee suuraa kaasaa jee malee akkamitti naamni iyyuu kaasee waan inni faayidaa irraa argatus hin beeknu nuti daruuri telefoonni kun cabuu qabaa caccabuu qabaa. Haya suuraa irraa massaaneetiti sii kannina naan jedhan. Ammas deebi'anii suuraan irraa massaamtu ni deebitii if deebisaa daruurii caccabuu qabaa naan jedhan. Inni maal yaada'uu hoggaa telefoona mana madrasaa geesse telefoona dhala arabaatiin sawwaru dhiirallee osoo sawwaree wayyaadha. Dubbiin namumaa qajeelchi jaamtii hawwatu qadiyyaa biraati bara biyya kanaa. Qadiyaa gurguddoo sittiin tahiyaatti seenta. Mish suhuula hawi. Amma wanni daranuu sanirra na sodaachisee waan amma achiinis dhalaaleenis hojjaaseetiin mataan na garagalee dhufee beeytee telefoonna bilbilanii. Amma wanni jedhan wanni daranuu irraa na dhibu jiru telefoonillee naa caccabuun jee telefoonas cabsineetiti abbaan isaatis qismii dhufuu qabaa. Abbaan maal balleesse? Qismiin haa kamtuu. Aqilaana amma dhufee waraqaa takka fidee na kute natti. Waraqaan waan jettu hin beeku waraqaa fidee kutee qalli isbaknii las qismii jee achitti na eegaa achitti natti haa dhufu. Ati koo mama maa telefoona mana waan ni geessita? Madrasaa maa geessita? Daakumee gattaanee haasa'umaan fuudha. Lakkii haasawaa maal furan bartuun dubbiin dubbii fokkottu. Dubbii fokkottuudha nan beeka. Egaa amma nama guddaa qajeelcha qadiyyaadha maali? Abbaa Ati nama faraantu ergee guddaadha. jaani baramma isaa. Egaa isuma ergee jaadha nama guddaatu ergee isa wayyaan jaan je'aniituma yaadan kaas lafa akkam jedhanii yaadan. Telefoona maalumaa geessi yoo siin jee mana arabaa. Kalaas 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 kalaas. Fayyaan qabu inni meetii jalaa Tumeetiin dhufe ani. Haarattiin cafaqaa dhufe. Madrasaa geessee dhala arabaa sun waru mee maal jettana? Fayyaa qabaa silaa gurbaan kun maal jettana? Fayyaa maal qaba kun doqonni? Gurba sin baanaa bara. Aboo kee. Inni jalaa. Dhiisi bakka. Nagumaan isaan guddisan tun ijoollee ho'e. Amma mee maal jennee deemna? Lafaatii qisaas. Telefoonni fuudhame lammata ammas ta'ee Qismi. Qismii sanitti mee akkam jenna? Telefoonaan dhala arabaa naa sawwaran. Silaa qalanii dabarsanii silaa ilmoon qalaa taate. Kana ilmoo guddisaa baddu. Waan akkanaa kana namni sammuun teendere jiru. Sammuu isaa dalasiisuu qaba. Inni daa'imaa miti irraan kana ijoollee hin taane. Dhiiraa miti dhalaa miti dhiiraa osoo horuu dhabatti Namni jiru. asitti. Telefoon Rooba roobe kana dheerladda asiin bishaan ka deemu jiru. Ni sawwarrennaan mucaan dhiiraa ka dabre maa sawwarta jee asitti nutti dhufee ifii dhufee keessaa masse. Mamnu'a oofa nama sawwararuun suuraa osoo hayyama nama hin gaafatin nama akkanumatti haatee nama sawwaruu ta'a. Qadii yaadatu. Kalaas immoo guddaa hin Amma mee qismii saddeeqee maal hin jaallu? Nama guddaa qajeelchee yaadamaa ta'a. Tasgabbaa'imee atis yaaboo ilmaan yaman oogusanii jiranii mata jabaatanii waan godhuu dandeenyu hin qabnu. Maal sun bar waan tasgabbii fi qabdu maal tasgabbaame? Waan akkanaa kana namni ofirraa hin laalu mee inni nama guddaadha. Waa kana silaa kanatti Biraankii biraankii biraankii. Biraankii maal biraa? Sosni biraa maal taate si? Kaameeraa laa bakka dheeffanne ulaa jala. Yaa si nagaa. Dubbiin dubbuma dhugaa kana fakkeessitanii biraankiin akkanaa eessa jira? Waan inni ganamaan galeef har'a ustaadaa isaatiin jirri. Dubbuma na fakkeessitanii bara. Diinni 100 si dhaqee. Ismiin dhaqaa yeetu muddamu jira. Fikiraa tanas ta fide faraanta fide fikiraa. Eh? Biraanki jettanii irra waan maddaan daleetanii. Ayi. Dhuguma see yookaan hoggaa isin akkana jetta walli. Telefoona alaa telefoona fuutee madrasa maa hunda kun mamnu'a. Amma madrasa deebi'anii madrasa telefoona irraa guure immoo. Hala. Inumaa dubbiin dhugaa na fakkaate. Ajaa'iba.